Ilal mako yeroo ammaa kana addunyaan dhibee koronaatiin raafamaa akka jirtu hin dagatin ilma koo. Harka kee bishaaniif saamunaadhaan dhiqachuu hin dagatin. Yeroo manaa baatu fuuloo kee yookaan maaksii kee godhachuullee hin dagatin. Ilaa ilmoo abbaan kee dhuguma jedha mana barnootaa cibsiisee akkanatti kunoo barataa ol deebisee nama hundallee yaaddoo guddaa keessa galchee ture. Amma garuu sun hunduu hin hafe. Barachaa ofirraa koovidiin ittisuun hin danda'ama. Biiroon barnoota Oromiyaa hubannoo sirriitti laachaa jira. Kanaafiyyuu nun immoo kana hojiirra yoo oolchine koovidiin ofirraa ittisa barumsa keenya barachuun danda'ama. Kana waan ta'eef sirriitti bishaaniif saamunaadhaan harka kee dhiqattee saayintaayizarii kee dibattee fageenya kee eeggattee yoo harka uffattullee kanatti xixilee kee cuqqaallee kana hunda dagattu taanaan barumsa kee wanta hin baranneef tokkollee hin qabdu. Si galee ilmoo akka hin daganne gaa hin dagatin tole jedhi nagaanoos jedhi sitti darbee sa'aatiin mooti mi'as deebi waan dagadde. Mana barnootaa keessatti ijoolleen fuuloo funyaanii kafaanii wal jijjiiraa oolu. Kan keetu bareeda, kan kootu bareeda. Kan keenaa kenni, kan koonsii kennaa jedhanii wal jijjiiraa oolu jedhan. Na dhageesse? Kanaaf sun immoo rakkoo guddaa qabu. Kanaaf kan kees namaan laatiin, kan namaas hin fudhatin, ijoollee kan hin beekne illee akka isaan kan hin raawwanne sirriitti gorsi. Tole? Jedhi dafi nagaanoon. Mahammad. Maali maanta? Isin ammayyuu mana barumsaa ijoollee ergaa jirtu? Ati waa tokkoyyuu dhageenya jechaadha. Waan tokkoyyuu gurraan qabdu jechaadha. Ani bada biyyaan jirtu. Kanan siin jedha. Ela biiroon barnoota Oromiyaa raadiyootiin, televizyiinaan akkanatti illee gabaan huusaa deemaa. Koovidiin ofirraa ittisaa barnoota barachuun ni danda'ama. Jedhanii barumsa laachaa. Kanaaf ijoollee keessa mana barumsaatti ergaa. Ijoolleen tokkollee akka mana keessatti namni jedhanii kunoo barumsa laachaa kan ammoo hordofanii deemuun kan abbaadha. Edaa kanaaf ijoollee yayyaa jirti. Arkiteekta garuu hojiirra oolchin. Ani hin jalqabeen seene bar. Egaa sittani malee sittin. Kanaafu amma galeen ijoollee warra abbaa milkeessaa kan warra abbaa ta'uu warra ollaa kiyyaa ijoolleen koo hundumti isaanii akka isaan baratan hin godha rakkoon hin jiru amma galee erga. Jani Mahammadee. Dagatina. Hin dagatina. Hin dagatina. Jari nagaattoon. Hin dagatin. Biiroo Barnoota Oromiyaa.